Fadhu kabajamii, kabaj guddaa argadhu. Dhugaa Rabbii, har waan isaaniin jedhu hin beeku. I'm so happy. Ansiif ko I'm so happy dear. Waaqa, waan jedhu iyyuu hin beeku. Waan sin jedhu hin beeku, garuu galatoom, ulfaadhu. Bakkaan qat Rabbitti haa guutu, maaramii abelloollee haa guutu. Naa jiraadhaa, ulfaadhaa. Oh, keerii obboleetti ansiif har ansiif gudina tolche. Maammush gudina tolche. Kingoon godina tolche. Naasir namni cufa Naahilii waan isaaniin jedhu hin beeku. Mee Naahilii as kee jiraattee, Maammushee as kee jiraattan, filadha. Sirbi sanii bana, filadha. Waaqa ansiif waaqa dhis bakka nagaa, dhugaa Rabbi, kabajamu, ulfaadhu, hedduu galatoomi. Waan sin jedhu hin beeku, garuu galatoomi. Tap tap. Maammushee yaa na fakkaata, Naahiliillee waan jirtu natti hin fakkaatu. Hedduu surprise na tolchitanii. Har'a giiftiin baqqaman kan keessatti akki takki hin argin yaa oole, walirraa babbannee turre. Warri mana obboleetti koo bareechitan galatoma saniin jechuun jirti keeriyyeenii, galatoma. Waaqa, galatoma, na jiraadha, ulfaadha, hedduu takkaan isan jaalladha. Special thanks goes to Ansiif, Maamushee, Kingoo, Nahilii, Nasriyyee, Mimi Gosaa, Lammii, galatomaa saniin cufa. Namni 800, namni 376 as gubbaa jira. Namni 376 as gubbaa jira. Yeroo tokko ansiif jedhanaa barreessaa, ansiif jedhanaa barreessaa, achiin booda maamush jedhanaa barreessaa. Just thank you jechuuf thank you jechuuf. Ana ammoo sirba Oromiyaa tiyyaa jedhu sanii bana. Akka warri as waan jirnatti hin fakkaatanu. Galatuma waaqa. Sirbi dhumaa qabda seenaa cimaa. Thank you. Sirbi dhumaati. Maamushee jedha naa barreessaa. Maamushee galatoomnaa jedha. Maamushee galatoom. Kingo, King Oromoo, King Oromoo galatoomnaa jedhaani. Naahilii koo galatoom. Kuyyee. ቆይ ትመጣለች። ኦሮሚያ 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 ኦሮሚያ። ለ graduation አለን አለን አለን፣ ቡልቡላ ማርያም ማዞሪያ። ዛሬ በ gift በቃ አንበሸበሹኝ። ምንም ስለ ስራ ማውራት ራሱ አልቻልኩኝም። Isinii ambaango ወዬ ወዬ። Sirbi kan namni hin jaallanne, namni hin beekne hin jiru. Maaliif waliin ol Galatoomaa. Nu tol xabbasaa jirra, keerii adabattee teettu. Abduu, thank you. Abduu, galatoomi. Dabarsee fi boose maa dabaree dhabama. Qabirratti al tokko Oromiyaa tiyyaa jechaan barreessitanii. Oromiyaa tiyyaa, sooree ko sooreetti, otoo nuti jirru hinaaftu booddeeti biyya. Galatooma waaqa, አብረን እንጨፍር። Yeroo tokko naa barreessaa. Ansiif koo boos. Roomi kootti galateeffadhuun. Ansiif, maamush, what happened? Galatoomaa. Wayyee wayyee. Galatooma, dhugaa Rabbi, naa jiraadha, ulfaadha. Oromiyaa tiyyaa warri jechaa barreessu jirtan galatooma. Nan hima, nan hima, nan hima waa'ee kee. Hin callisuu argee, Oromiyaa tiyya, biyya hayyuu qaroo. Biyya koonni dachee keerra margee, nan hima, nan hima, qabda seenaa. Keerii maal jecha? Jirta qoy, maal jechaa jirta? Galatuma Waaqa. Galatoma, galatoma. I love you all. Thank you so much. Dukkana biyyarraa ifatti jijjiiru, ifatti jijjiiru. Galatoma, galatoma. Namaan kunii duniyaa adda biyyaa. Oromiyaa. Waan isaaniin jedhu hin beeku. Ansifaan, ansiif. Big respect, my dear. Maammushee bakka giifti kennuun darbe kolfaan na fixxee, jiraadhu, ulfaadhu. Kingoo, Kingoo, anini giiftii Kingoon naa kenna argiteetta? Adurree akki leencaa. Akki leencaa jechuun adurree. Dhugaa rabbee. Maamush akkas akkas jetti naa kenne. Akkas akkas ka jettu guddaa naa kenne. Baay'ee ani giiftii sun argee hin beeku. Adurree akka leencaa. Adurree akki leencaa deemte egas akkas qulqulluu akkum leencati garuu adurreedha. Kabariin ishee jechuudha. Jiraadhu, ulfaadhu Kingooyyee, hedduu surprise na tolchite. Liikoo Habiibtii, ulfaadhu. Nasriyyee, Mimmi Gosaa, Lammiyyee, galatooma saniin cufa bakka hanqateen Rabbiin isanii haa guutu, ulfaadhaa, kabajamaa. Nagaa umrii dheeraa waliin Rabbi sana haa kennu. My all time supporter. Warri yeroo cufaa amal tokkoon fuul tokkoon just akkam jedhee isanitti yeroo an dhaabadhu, yeroo an kufii, warra akkan na bir dhaabattan, na jajjabeessitan, warra as jalatti tap tap tolchitan saniin cufaa nagaan naa tura, nagaan oole. naa jiraadhu, ulfaadhu። ሰላም ዋሉልኝ። ሁላችሁንም እጅግ እጅግ በጣም በጣም አመሰግናለሁኝ። እግዜር ያክብርልኝ። ከኔ ጋር እዚህ የቆያችሁ፣ tap tap ያደረጋችሁ፣ comment የሰጣችሁ፣ ሁላችሁንም gift የሰጣችሁኝ በጣም ነው ማመሰግናችሁ። ሰላም ዋሉልኝ፣ ሰላም ቆዩልኝ። እንገናኛለን እንግዲህ። ዳሌን ዲኮር ይላል። 5000 followers አለው። አንዴ 5000 followers አለው። መስኪ Bridal and Decor ይላል። እሱን ደግሞ follow ማድረግ ተባበሩኝ። ሰላም ቆዩልኝ። Bye bye።